Akka moltan kabajamtoota daawwattoota keenyaa ispoonsar oduu ispoortii baankii Awaash giddu galateeffannaa odeeffannoo ispoortii sa'aati kanaan isinitti hima. Odeeffannoo ispoortii har'aa waliin nuuraa manutti nu waliin tura. Federeeshiniin kubbaa miilaa Itoophiyaa fi waldaan kubbaa miilaa Ingilizii waliin ta'uun leenjistoota liigii olaanoof leenjii kennuu jalqaban. Leenjii guyyaa har'aa istaadiyoomii Finfinneetti gaggeeffamu eegale kun guyyoota shanan dhufaniif itti fufuun gaggeeffama jedhameera. Federeeshiniin kubbaa miilaa Itoophiyaa fi waldaan kubbaa miilaa Ingilaandii waliin ta'uun leenjistoota liigii olaanoof leenjii kennuu jalqabuun isaanii himame. Leenjii guyyaa har'aa istaadiyoomii Finfinneetti gaggeeffamu eegale kun guyyoota shanan dhufaniif itti fufuun gaggeeffama jedhameera. Leenjicha kennaa kan jiran ogeessota waldaa kubbaa miilaa Ingilaandii irraa dhufan lama jedhameetiin jira. Leenjicha irratti leenjistoonni 36 hirmaachaa akka jiran federeeshinii kubbaa miilaa Itoophiyaatti daayireektarri kutaa teeknikaa obbo Mokonnin Keeruu dubbataniitiin jiru. Gabaasa kana toora maarsariitii gaazexaa Haatadiik irraa arganne.